Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, akkam? Nagaa, fayyaa. Alhamdulillah. Akkam jirtan? Nagaa. Alhamdulillah, ustaaza keenya baga nu jiraattan, Rabbi Oromoo isin haa dheeressu. Inshaallah, jazakumullahu khairan. Amiin, amiin. Gaafii wayii qaba, ustaaza. Salaatul shukrii ka jedhanii, salaata shukrii sani akkuma salaata kaanii wadda'atanii iddoo salaata illee seeran sirreeffatanii salaatan moo, yaani akkamitti salaatan naa hin galle. Fakkeenyaaf, namni tokko xiyyaaran deemee biyya namaatirraa gara Itoophiyaa faayoo akkas galee gammadeetiniin akkasumatti, yaani naan galle, haala wadda'atanii qulqullina qabaniin ammallee iddoo itti salaatan san Salaata kan shukrii seeran miti. murtaa'e wayiiti moo akkamitti Na salaatan salaata dhaggeeffadhu. shukrii? Salaata shukrii miti. Sujuudu shukrii. Sujuuda gartee shukrii akkasumas sujuuda bu'uudha. Sujuuda akkasuma bu'uudha malee salaata Maal shukrii jedhu? miti. Sujuuduma bu'an. Sujuudu shukrii. Gidee waan takka kheyrii caqasan, yoo kheyrii dhageyan, yoo waan feetu harkattee, sujuudu shukrii akkasumas sujuuda gabbuuta malee salaata shukrii miti. Eeyyiti, maqaa hin tasaase, maqaan jechuun dogongore. Okay, huma takka keessatti hin jedhani, yaani inuma Waa takka sujuudanii. Akkasuma gad sujuudte. Rabbiif jettee Rabbiif sujuudte. Okay, galatoma. Gaafin bira, ustaaza, soomana guyyaa wiixataatii fi guyyaa kamisaatii fi soomana guyyaa 13, 14 fi 15 lamaan kanarraa, yaani kam yoo sooman irra bareedaadha? Ayyaamul biidi 13, 14, 15, ayyaamul biid jaan baatiitti gartee guyyaa 3 jechuu ayyaamul biid. Yaani amma kana lamaan irraa kamtu irra gaariidha ree sooman? Kamiif kam ayyaamu ka guyyaa ka Yaani ka guyyaa wiixata soomaniitii fi amma fakkeenyaaf wiixataa fi kamisa inuma sooma, namni soomu inuma sooma. Amma Laal, kamtu irra gaarii miti. 14 Cufti 15 hin sooman. Laal, cufti sadarkaa qaba, beeyta. Isniinaas maa sooman ta'ennaan guyyaa gartee an dhaladhe waa hiilleen na buute je. Kamisa maa sooman tayyannaan, kamisni gartee wanni inni soomanuuf guyyaa kamisaa dalagaan namaa tun ol deemti gara samii, akka dalagaan tiyyaanaa soomana qabu ol deemtuudha. Guyyaa 13, 14, 15iitis ayyaamul biid jaan, guyyaa sowaaba qabu. Kunilleen kophatti akkas dandeeyan ni godhan, karaa dandeessu goota. Okay, homa takka rakkoo hin qabu. Okay. Ka biraa immoo tuyyuu, ustaaza, dubartiin takka yoo dubartii hajjabatu taate, dubartii shari'aa hordoftu yoo taate, dhukkubsattee yookaan da'uudhaaf gara mana yaalaa yoo deemte, doktorri sun nama dhiiraa yoo tahe, wanni kun hoo akkamitti ilaalama haala shari'aa keenyatiin? Dubartii yoo gartee dubartii muslimaa taate, dubartii muslimaa hanga dandeessu mana hakimaa gartee ka yoo jiraate dubartii naa fidaa jettiini. Yoo gartee dubbiin jabaattee dubartiin hin jirre, ad-daruuraatu tubihul mahduuraat, rakkoo gartee itti geesse dhiirumaa gartee akka isiin deessu godha. Si galee? Dandeessu dubartii. Homaa rakkoon qabu jechuudha. Eewa, maal godharree? Alaaka isii gartee cimummuffaa jirtu, isii akka ajaa'ibaa jirtu halkan faa geessan, gizee geessan dubartii hangana nuu fiddanii dhiirtitti hin dhiyaatin jechuun ni ulfaata. Yoo dubartiin jiraatte dubartii akka isiin deessu godha. Si galee amma? Okay, naa galee jira. Gaafii takkitti wayii qaba, ustaaza, ammallee. Ayyee. Gaafii kana ustaaza wayiitu irraa dubbatee, maal jedhanii irraa dubbatanii, ani duraan akka itti beeku gizee heeyidiin namatti jiru mataa hiikkadheetiin miicadhaan illee akkasumatti dhagahee, immootuyyuu ustaazni wayii irraa dubbatee asiin dura xiqishu turre, osuma hiniin illee gizee miicanii uummata akka rakkoo hin qabu, gizee abbaa warraa wajji burranii fi gizee heeyidii dhiqachuudhaaf jedhanillee ijoolleen shamaraa mataa osoo hin hiikkanne yoo miicatani homaa rakkoo hin qabu jedhan. Hayyee, wanni jiru xiqqoo masalaan san, gaafiin san xiqqoo gaafii khilaafa qabdu. Wanni jiru dhugaa dubartii wayita gartee abbaa manaati yoo ida'amte janaabdaarraa wayita dhiqattu. Abbaa manaatii wajji wayta galtee walitti hidhaamtee janaabdaarraa dhiqattu, rifeensa gartee hin hiikkattu, naannuma siitirraan bishaan fi ganneeyxi. San akkasit dhufe, hiikuun irra hin jiru. Walaakin immoo dubartiin gartee heeydii irraa ni hiikti moo ni hiiktuu irra wal dhaban. Warri garii warra gartee hadiisa gartee heeydiidhaaf ni hiiknaa, ee ni hiiktan, hadiisa kana warra gartee tuqee jira, heddurra wal dhaban. Masalaa yoo gartee khilaafa taate, yeroo heeydii yoo hiikan irra gaariidha. Allahu alam. Immoo masalaan masalaa hedduu irra wal dhabde ulamaa'in akkas. Hayyee, ustaaza keenya, jazakumullah khairan. Umurii isin haa dheeressu, addunyaa fi akhiratti illee Rabbi isin haa nassaru, Rabbiin jannatan firdawsin isin haa qananiisu. Amin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum. Alo. Salaamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Kam, Sheekh? Nagaa. Sheekh, gaaffiin qaba. Amma biyya Suudii kanatti yeroo dhiirriniif dubartiin waliin arganu, yani amma dubartiin biraa dhufte, ajnabiin of fira jaraan taane, yani obboleettii waan akkasii yoon taane, jarri dhiiraas hin laalanu, jarri dubartiis hin laalanu. Garuu televizhiiniidhaan ta'anii, yani nama dubartii uffata gabaabaa uffatte laalu, dubartii uffata waanaa uffatte laalu, dhiirris dubartiinis immoo teesse dhiira ilaaltiin, yani diraamaa musalsala kana kun akkamitti ilaalamaan? Shari'aan akkuma gartee dubartiin dhiira laaluun isii irratti haraami tigalee waa takkaan maletti jechuu, faayidaan maletti, daruuraan maletti dhiira laaluun isii irratti haraami shahwaadhaaf. Akkasuma dhiirtilleen gartee dubartii laaluun shahwaadhaaf irratti haraami. Gizee immoo diraamaatii fi musalsalaa fi kubbaa fi kana dhiira qullaa taphatu, dhiira diraamaa gartee ta'anii dubartiinis laaluun waan hin jirre san haraami, dhorkaa akkas. Si galee? Roobni itti deebi'ee egaa yoo sagalee ol fuutan yookaan adda galla. Salaamu alaikum. Alo, assalamu alaikum, Sheikh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu, Sheikh? Gaafii qaba. Ay, nagee, alhamdulillah. Gaafii ol fuudhi dubbadhu, ol fuudhi gaafadhu. Ayyee, sagalee xiqqoo roobuu jira nu biraa. Ayya, Sheikh. Gaafiin tiyya, namni haadha manaa qabu ka ji'a 6 addaan ba'e, yoo ji'a 6 ol fedhii ishiitiin ala irraa ture, maasiyaatu irra jira jedhanii sheekun illee dubbatanii yeroo tokko tokko hin dhageenna. Immoo yoo rakkoo nama mudattee, namni tokko biyya ambaa deemee, fakkeenyaaf biyya faranjii irraa deemee, haalli isii itti deebi'u yookaan isii fidachuu itti mijaa'uu dhabee waggaa hedduuf irraa ture, isiin immoo isuma eegaa jirti. Inni illee immoo abdii irraa muree ta biraa hin fuune yookaan immoo isii fiduu hin dandeenye, maaltu irra jira nama kana? Duraan dursee jaartii biraa deemee, yoo biyya faranjiitis dhaqe, biyya adda addaa yoo deemee, muciyyoo tana yoo amata 5, amata 6, amata 4, amata 10 yoo karraa turu taate, isii gaafata. Akkanaa wanni kun mijaa'utti hin jiru, niin deemaa, adda garbitee biyya akkana akkanaa deemaa. Yookaayis deemtee amata 4 yoo turte, aboo akkanaa wanni kun na tursiisuun oolu, na obsitee na eeydamoo akkami si galee jee gaafata. Yoo isiin hin obsee jette, ni masruufee gartee waliin jiraata. Yoo isiin hin obsuu, an gartee na hiikiniin heerumaa yoo jette, yoo baasuu hin dandeenye, wanni isiis adabuuf hin jiru jechuudha. Hiikee ka biraa heerumtu wanni jiru san. Duuba yoo isiin si eeggadhaa hanga ati carraa argattee tiniini yookaan biyya deemuu dandeessutti yookaan immoo achi na fiduu dandeessutti eegaa yoo jette, akkam godha duuba? Ilaa yoom carraa eeggattiree? Yoo ati gartee, yoo gartee jaarsee itti yaadee fi maal je'ee gaddeemee waraqaa godheef, numa eeggatti. San fedhinnaaseeti nin ta'aa yoo jette ni eeggatti. Yoo immoo hin taa'u jette, inni yoo gartee hiikuu didee itti gaafatama. Ayyee, galatooma, tanuma sheekh. Ayyee, galatoomi. Hello. Haa. Salaam. Salaamu alaikum. Hello. Si dhageenya, obboleessa. Salaamu alaikum, sheekota. Waalaikum salaam warahmatullah. Jirtu ustaaz, akka manaa jiraatu qaba jiraatta? Dhiyaadhu, maashaallah, nagayaame. Wayyaa wallah, alhamdulillah. Baay'ee isinirraa gammanne. Malaayikaan Rabbi isinirraa gammaddu. Aamin, aamin, jazaakallah, inshaallah. Salaamu alaikum, dhageessaa? In ciccita xiqqoo shabaka kiyya kanatu laafaadha. Onlaayinii jirtan na fakka. Ee, onlaayinii jira, onlaayinii jira. Si dhagee hojii bar onlaayinii irra jirra. Ee, gaafii qaba. Ee, gaafii qaba, sheekota. Ayyee. Ee, amma gaafiin kiyya waa'ee nikaatii wal qabataa. Intalli takka haati abbaa warra bakka biraa jettee, intalli sun immoo deebitee bakka wala biyya haati biraa deemte guddattee, yoo abbaa duraa san isiin kan beeyne taate, eenyutu nikaa hidhuu danda'a? Maal jettee? Intalti maal jaateet? Haati tokko, dubartiin tokko abbaa warraatiin wal dhabdee biraa deemte. Deemte. Intalatti eega dura keessa deemtee biraatii. Hello. Obboleeyyan keenya, inshallah ni. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. No. Waalaikum salaam. Aye. Yaa. Oh. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa sheekha? Nagaa, fayyaa. Dhageeffamaa isiniif? Ni dhagayama, afandi. Live irra jirta, maal jette? Fayyaami. Fayyaa, alhamdulillah. Dubbii dhiyoota salaataa san. Yaa, akkamii, xiqqoo dhaggeessin barga yeroo hojii sana hedduunis cabuun ooloomu yeroo fi amma galgalaa faadha jira beektaa, yeroo galgalaa san utubachuun nu mijaa'u, subiin faan nu dabarti, ganama sa'a 2 baanaa beektaa bakka sanirraa, yeroo sana akkamiidha salaanni subii kun? Afandii keenya, beektaa, shari'aan shari'uma beeke. Shari'aa fi dalagaa walitti wanni hin taatu. Salaanni jechuun taphaa miti. Sigalee uduun hin mijaa'u yeroo san jaanii salaata subii dabarsuun ifa laaku, if kasaaruudha. Gaa shari'a beeyna. Shari'aan akkas. Sa'aan geenyaan uduwateetuma salaatu namni. Ishaa'ii salaannee seennaa beektaa salaata subii. Eegaa ishaa'ii salaattanii seentan ilaa ganama subii gartee akkasuma dalaydan jechuu. Sa'a 2 baatan. Naam. Sa'a 2 baatan. Udu'a cabsuun mala jidduu tanatti. Ee jidduu tana uduun ni caba. Ee udu'achuun siin mijjaawu. Sigalee akkas jechuu jirta ammaati. Ee mijjaawu. Sa'a akkasii jiru jira jira. Wallahi egaa shari'aan sa'aan geenyaan inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Akka gartee isin dalagaa uzriin jenne warra jihaadaatiifuu hayyaman kannine shari'aan. Warra jihaada gartee godhuuf hayyaman kannineef. Akkas. Jazakumullahu khairan galatoomaa. Ayyee ayyee. Obboleeyyan keenya insha Allah ara roobninis gosa biraati namni sagalee ol fuudhutti hin jiru. Gaa obboleeyyan keenya ka gartee ka Suudii kana Rabbi nagaan haa baasu. Rabbi nagaan haa baasu yannaa baarakallaa fiikum wajazaakumullah kheer jedha insha Allah hanga yeroo biraa walitti deebinu gama kiyyaan nagayatti assalaamu alaikum.